intalli islaamaa takka nama kaafira nama amantaa islaamaa hin qabnetti heerumuun rabbi laa hunna hillun lahum walaa hum yahilluuna lahunna walaa tankihu lmushrikaati aayaanni dhibbaatamaan jirte haraama nikaa wayii irraan qabu abbaa manummallee walitti hin qaban ka duraan tareef tawbatte nama biraatitti heerumuu qabdi awwala tawbaa guddaa isii barbaachisa lammaffaa nikaaha wayii irraan qabu sadaffaa uf duralleef yoo inni amantaa islaamaa seeni marhaban rabbi isaa deebisaniin alatti waan abbaa manummaa irraa qaba jettee himattu hin qabdu haraama gudda walan yaj'ala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila aayaanni kanaa hin dhumattu aayaanni kana haramsitu ijmaa'a alulamaa khilaafi ka keessa hin jirreen baqqa'u naam kuni anaaf abbaan manaa kiyyaa wal dhabnee turre eega wal dhabne ati narratti haraama hiriyoota tiyyaaf ati halaala jedhaani ima qaba rabbi nama baay'ee abbaan manaa kiyya ati anarratti haraama jedhaani ati narratti haraama naan jedha hiriyoota tiyyaaf halaala naan jedha kuni xalaaqa jedhamu moo xalaaqan jedhamu maaltu narra jira namtichiin aare fakkaata isin hiriyoota ofirratti haraama godhee hiriyoota ofiitiif kennuun waa aare fakkaata waa xiinxalle fakkaata alaa kulli haal ati narratti haraama jechuun kuni xalaaqa jedhama moo jedhamu akka sadiitti ilaaluu dandeenya niyyaa namtichaatu ilaalama waytii ati narratti haraama jedhuun kana si xalaaquu barbaade jechuunidha moo yoo kana barbaade xalaaqamte ati narratti haraama yoo jedheen kana maal barbaaddee jennaan namtichaan sin barbaadu ati haraama narratti haraama si xalaaqa jechuunii barbaadde yoo nuun jedhe xalaaqamte jennaan ati narratti haraama jechuu kana akka in haadhatiyyaati sittin kalaa'u jechuunii barbaadde akka intalatiyyaati sittin kalaa'u jechuunii barbaadde akka obboleettii tiyyaati jechuunii barbaadde jennaan nuun jedha kalaas zihaara jedhama zihaara jechaan namni haadha manaa ofiitiin ati narratti haraama akka haadhatiyyaa akka intalatiyyaa namni jedhe munkara gudda maasiyaa gudda adabbiin isaa gabraa taku gabri waan hin jirreef bara keenna guyyaa shaharayn mutataabi'ayni ji'a lama walitti dhaabee soomu ji'a lama soomuu dadhabe dhibee adda addaa dhibee soomatti hin dhiifneef nama 60 nyaachisu kana booda sirna abbaa manummaatiif haadha manummaatitti tarkaanfatan maarree dubbiin fatwaa godhuuf namticha bira jira haraama maa jetteen xalaaqati niyyatte lakki xalaaqa niyyanne maal niyyatte isima ofirratti haramtu haadhatiyya ammaa keessatti hin deebi'u jedheen isin haadhateeti miti kun haraama gabri waan hin jirreef ji'a lama soomii deeffadhu dhibee sukkaraa qabaa onnee qabaa maalii qabaa hin dandeettu nama 60 nyaachisi deef min qabla iyyatamaassa odoo kanan kafalle walitti deebi'uu hin danda'an kanaafuu inni haraama jechaan kun ilaalcha niyyaa isaatirra dhaabata lama tokkoffaa xalaaqa niyyatuun mala xalaaqamte jennaan lammaffaa akka haadhatiyyaati jechuun mala adabbii ji'a lama soomuu yoo ji'a lama soomuu hin danda'in nama 60 nyaachisu kana booda walitti deebi'an lama sadaffaan haraama jechaan wallaahi haraama waan kanan dalagin yoo jedheen inni ati narratti haraama jechaan wallaahi haraama waan kanan dalagin jedhee yoo itti kakate kaffaaraa kakuu gabraa takuu yookaan nama 10 nyaachisuu yookaan nama 10 uffisuu yoo nama 10 nyaachisuu yookaan nama 10 uffisuu hin dandeenye guyyaa 3 soomuu kanatu irra jira namticha kan hukumiin kanaa namticha gaafanna haraamummaatti ati narratti haraama jechaan xalaaqati barbaadamu maali dubbiin moo yoo laalan xalaaqa fakkaata hukumiin namtichatu gaafatama jecha ati narratti haraamaa kun waan jecha 2-3 maluuf maal barbaadde jedhamee yoo xalaaqa barbaade xalaaqa taha
yoo haadha manaa akka haadha manaa ofirratti harramsaatinaa haadhatii jechuun ni barbaade zihaara jedhama. Sunillee adabbii amma nu jenne kana qabaa. Yoo dhogguu barbaade akka ati haraama narratti yoo jedheen yoo waan kana dalagati narratti haraama jedhaan yoo bakka san dhayxe narratti haraama yoo jedheen yoo isin dhaqin yaadaa dubbiin hin jiru yoo isin dhayxe kun kakuu jedhama. Kaffaaraa warra kakuu baasaa jecha. Naam. Gaafii baay'ee ulfaatuu fi baay'ee yaachisaa gaafattee obboleettiin teenya tuni ani abbaa manaatiif haadha manaa abbaa kiyyaaf haadha kiyyaa wajji turee guddadhee isaanummaan na heerumsiisanii waggaa 6 eega tureen booda ani karaa shari'aatiin jidduu abbaa kiyyaatiif haadha kiyyaatitti hin argamne jechaa hubadhee jetti. Abbaan kiyyaaf haati kiyya karaa haraamati walitti dabalamanitti achirraa dhaladhee odoo isaan nikaa waliin hidhatin dhaladhee garuu abbuma kiyya haadhuma kiyya jedhee guddadhee isaan illee akkasumas na heerumsiisanii waggaa 6 yoo turu bar ati nikaa malee dhalattee abbaan kee fi haati kee odoo waliin fuudhin achumatti si deette haati kee manuma haadha ofiititti si deette nikaa malee dhalatte naan jedhanii gaafin kiyya akka itti aanu kana ta'a jetti. Tokko waggaa 2 as qinqamaa jira. Nikeen abbaa maasiyaan anarra jira moo hin jiru rakkoo kanaaf. 2 nikeen abbaa kiyyaa sun tahe moo hin taane. 3 abbaa kiyya kana mootu maqaa isaatiin ta'e baluuti jedhee uf himatuu danda'a. 4 abbaan kiyya kun haati kun yoo ka du'an taate araara rabbis ni haa araaramu jechuu ni danda'a jettee gaafiiwwan kana gaafatte. Naam kun tokkoffaa maasiyaan sirra hin jiru. Maalifi badiin kun badii ati beeytu miti maasiyaan kanaaf rabbi sirsin qabu. Lammaffaa dogongorri ilmi nikaha malee dhalate raajiha kilaafatu keessa jira. Aqwaalli ulamaa raajihini ilmi nikaha malee dhalate haadhaan waamama malee abbaan hin waamamu. Ilmi yoo nikaha malee dhalate haadhaan waamama malee ebaluu intala ebaluu jedhamee maqaa haadha ebaluu intala ebaltitti jedhamee waamama malee intala ebaluu jedhanii waaman. Kun raajihni aqwaal ulamaa kana. Maarree guyyaa nikaahaa intala tana eenyu nikaahidha qaadii shari'atu nikaahidha. Biyya qaadii shari'aa hin jirre yoo jiraatan hoo imaama madarasaa markazaa imaama masjidaa santu nikaahidha. Yoo biyya qaadii shari'aan hin jirre jiraatan imaama masjidaa kanumatu nikaahisiihidha. Abbaan nikaahidhuun qabu jechaadha. Kanaaf araara kadhatuufiin bakkaa'ee nama islaamaa abbaa namaa ta'e Allahumma ighfir lil islaam wal muslimin Allahumma ighfir lil muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat araara abbaa feetee kadhatta. Eeguma isaan nama tawhiidaa ta'anii toobatanii islaamummaarra jiraatanii jedhan araara kadhatuufiin hin bakkaa homaa rakkoo tokko hin qabu jecha inshaallah. Naam. Obboleettiin teenya akka jettu ramadaana tareen soomne sababaa dayaatiin garuu amma sooma jalqabee jira. Soomni kun waan natti dhiyaateef haasa'u malee natti ulfaataa jira. Carraan biroo sooman ala garri kafaluun nyaachisuunfaa sadaqatuunfaa jira. Kuni dogongora hawaasa keenya bira jiru. Karama gabaaban obboleeyyan kee daawwattoota kiyya. Namni yoo sooma hiike waa nyaachisuun isaa eeyyamamu nama 2 qofa. Waan kana xiyyeeffadhaan dhagaa obboleeyyan kiyya. Dogongora baay'ee jira. Namni karaa waa 100 sooma hiikuu danda'a.
sababa ulfaatin sababa dayaatin sababa dhibeetin sababa imala wanni sooma hiika min udhriin baay'eetu jira laakin udhrii kana keessa wanni hiikaniif martu hin soomama nama lama bichaaf gosa lama bichatuuyyuu bakka soomaa san waa nama nyaachisa nama lama qofaaf yoo lamaan kana keessa jiraatte hin nyaachifta lamaan kana keessa jiraatuu dhabnaan soomni dirqamata tokkoffaan nama dhukkubsata irraa fayyuun hin dandeenye dhukkubsate dhukkuba fakkeenya akka sukkarii beekama akka dhiibbaa dhiigaa akka dhukkuba aadatti baramaa tahe ka irraa fayyuun hin danda'amne akkammoo san wajjin soomuun hin danda'amne dhukkuba irraa fayyuun hin danda'amne san wajjin dhukkuba irraa soomuun hin sooma wajjin soomuun hin danda'amne yoo tahe nama kanaaf sooma kana nyaatetti guyyaan nama tokko nyaachisa guyyaan nama tokko nyaachisa ifa jedhee yaada nama dhukkuba irraa fayyuun hin danda'amne dhukkubsate dhukkubni kun immoo ka soomni wajjin ulfaatu yoo tahe sooma nyaatetti fakkeenyaaf nama nyaachisa akkamii nyaachisa fedhu guyyaan yeroo tokko nama tokko nyaachisa fedhu nama 10 walitti qabee wayitii takka nyaachisa fedhu nama 30 walitti qabee nyaachisa akkuma isatti tole nyaachisa jecha bilcheessee nyaachisuun hin caalaa jecha nyaata filatamaa fi ol'aanaa walitti qabee nyaachisaa jecha kalammaffaa namni yoo soomni dhufe soomuu dadhabee sooma hiike jaarsa manguddoof jaartii manguddoo jaarsi manguddoof jaartiin manguddoon amma manguddaan bara dhufu sooma danda'anii laa jaarsi manguddoof jaartiin manguddoon sooma kana waan faxaranii hiikanit miskiina nyaachisan izan namni waa nyaachisuun isaa eeyyamamu nama dhukkuba fayyuun hin dandeenye dhukkubsate nama manguddummaa qabu jaarsa ta'itti jaartii ta'itti wajjin soomuu hin danda'an manguddummaa achi geette qabaatan lamaan kana qofaaf waa nyaachisuun baqqaa malee sababaa ulfaatiin sababaa dayaatiin sababaa hoosisaatiin sababaa dhibeetiin sababaa karaa deemuutiin sababa fedhe haa ta'u kun martuu soomuu qaba obboleettii teena sanu gaafatteen kasirratti wajjabu sooma kan qadaa akka feete kafaluu dandeetti guyyaa hojja dureetiif guyyaa kamiisaa soomtee guyyaa 2 nyaattee guyyaa sadaffaa soomtee 3 soomtee wanti barbaachifamu guyyammaan haga ati hiitee sun argamu malee walitti qabdee kiyyaa ramadaanaa guyyaa mara soomuu waan dirqaman taaneef ammarraayuu gara baatii 2 qabdaa carraa soomuu inshallah carraa kanaaf fayyadamtee akkasuma obboleeyyan keenya warri dhimmu kun isaan ilaalu hunduu sooma ofii ofirraa qadaa baasuu qabanii jecha naam obboleessi keenya ka gaafatu bakka hojii jira mucayyoo wayita durbaatu jira ta dhukkubsattu mana fincaanillee deemuu hin dandeettu daayivarii fayyadamti wayitii maatiin mana hin jirre daayivarii kanallee anumatu irraa jijjiiraa bakka hin baqqa'u isaan nama dubartii ooraa dubartii laaluun hin baqqa'u daayivarii jijjiiruuf laalan malee qaqqabatan malee daayivariin jijjiiramuu waan hin dandeenyeef ooraa dubartii laaluu dhiisa ooraan dhiiratu haraam kanaaf nama biroo nama dubartii ka irraa jijjiiru hattan dubartiin ooraa dubartii laaluun haraama oorama dhiirri ooraa dhiiraa laaluun haraama dubartiin ooraa dubartii laaluun haraama akkuma ta'ettu dubartiifuu haraamami dhiiraahoo haraama lammaffaatimi girree rakkoo ta'e nama dhukkubsatu ka ofiin kan ofirraa jijjiiratuu hin dandeenye yoo ta'e haraamummaan irra xiqqaa ka'een nuti rakkoof waan ta'eef ka dubartiiti jecha dubartiifuu haraama waan rakkoo qabuuf eeyyamameef waan isiin hin dandeenye kanaaf namni dubartii irraa jijjiiruu qaba malee dhiiraaf hin baqqa'u naam dubartii xuriin duudaa irra jiru abbaan manaa yoo wajji jiraate akkam kun haraama guddaa rabbi qur'aanan dubbate yasaluunaka anil mahiidi
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن